Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. الحديث التاسع حديث سيليس أو سيلفأ كان 40 نووي. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. حديث خنا بخاري في مسلمت الرت وليقلي أديت. معناه حديث خنا أكن. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله تعالى عنه. نمني حديث خنا أديت أصحاب تك نبي محمد كان أبي هريرة جأم كان مكانسة عبد الرحمن إلما صخري جأمه ربي إسراها جالته. إني نما حديث أكان نبي محمد الرا نو أديت هدوميسه. سببان إني حديث هدو نبي محمد الرا أبتو دنديف ولما توكو إساتو نبي محمد برا هنفقان. توكو نبي محمد أكا إني وان إرام فني دعائي إساف قد. أبو هريرة دبيت نرانو دبتيتك أديسي أكجئ أن نموا إرام فتنتره وان نبي محمد الرا أجيو هنقبت دوبة إرام فيتنا نبي محمد همنان هجو أسقبته نانجئ هجو درك أبنان وإتنا همارني ولتك أبته نانجئني ولتك أبت دوبة إيجسي واتك وانا النبي محمد الرا أجيو هن إران فتوج واتك اللي إران إرئس وانن أجيو واتك اللي هن إران فتوج. قال أبو هريرة حديث خنخيسة أكجئ: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. وأن النبي محمد الرا تجي إساء كنجو: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. يا أمة خيّة وأن أن الرائس أو هند الراء وما الراء فقاد هند لجنا. وما أمرتكم به أمو وانا أن اتئسن أمر تكا دلقا جئ اتئسن أجج فأتوا منه ما استطعتم. وان سنرى وان دنديسن دلقا هنگا دنديسنين تابتا تكا أفها وانن أن اتنين جئو لقيا إرامتنا وان براكا أن إرى الإسه كان دلقا إسنين هنجئين كان أكسما هندلقنا إسنين هنجئين نلقافتنا أكسمت إرى الإسه يوغا فتن وان هنجالن لقيئوت ملا وان دلقوا هندن دينين ديبسان أفؤوت ملا. فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم. مالك واني أمة إسن در دبر بلسه. Waa gaggaafatuu isaanit, gaafii heddommeeysuu isaanit, kan deebisaa hedduu argatanii waan isaanin je'amutti dalaguu dadhabanii sababaa saniin badan. Wakhtilaafuhum alaa anbiyaa'ihim, ammas wanni ummata isin dura dabre balleeyse dubbii anbiyoota isaanii dhagayuu didu. Wanni nabi Muhammad irraa dhoowwe bakka lamatti baya. Tokko waan dhoowwinsa jabaa irraa dhoowwan, kan lammeeysa'a waan dhoowwinsa laafaa irraa dhoowwan. Wanni waan dhoowwinsa jabaa nabi Muhammad irraa dhoowwe beekaniin nama isa dalageef qixaanni jabaan qophaayu, duuba waan san dalaguun hin gayu. Sun akka foon waan ifiin du'ee nyaatu'uuti, yoo dirqiin itti nama geessite malee. Akka waan biraa kan nyaatan dhabuudhaafaa. Ammoo wanni isaan dhoowwinsa laaftuu irraa dhoowwan waan akka dhaabbatanii bishaan dhugu'uufaa, waan akka bishaan dhaabbatanii dhuguudhaafaadha. San dalaguun ni gaya, haa ta'u dhiisu'uutu irra caala. Waan nabi Muhammad itti nu ajaje wanni nurratti jiru waan saniin dhaabbatu takkaa dalagu yoo dandeenye hunda isi'ii, yoommoo dadhabne hanguma irraa dandeenyu dalagu. Wanni dadhabne nurraa kufte. Fakkeessa'aaf namni dhaabbatee salaatuu dadhabe taa'eti salaata, kan taa'uu dadhabe ciiseti salaata. Wanni ummata nu dura dabre balleeyse waa lama. Kan duraa waan ambiyoonni isaanii je'an dhagayuu didu, kan lammeeysa'a waa gaggaafatuu heddommeeysu. Waa gaggaafatuun bakka sadiitti qoodama. Tokkoffaan waan shari'aa Rabbitti rarra'u gaafatu, akkaataa salaataa takkaa soomanaa takkaa zaka'aa hajji'ii bitti'ii gurguraa dhaalaa nikaahaa fa'arraa gaafatu. Gaafin akkanaatun hin dhoowwamtu, inumaa gaafin akkanaatun nama hin beeyneef waan irraa hafiinsi hin jirre. Tanaaf nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة جأن. معناه إسا وبرتو برباد جاف انتيو وان برات انتيو dhiira fi dhalaa islaama irratti jira jechuu. Ammas Rabbiin akki jedhe, fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Maanaan isaa waan hin beeyne warra beeku gaafadha'a baraa jechuu. Lammaffa gaafin lammeeysa'a gaafii akka fiqihii islaamaa baratu'uuf waa gaggaafatu'uuti. Qaadii takkaa muftiifaa tayu'uuf jecha. Gaafin akkanaatun yoo namni biraa kan qaadii tayu Dhabame takkaa muftii tayu jiraatuu baate, waan irraa hafiinsi hin jirre, waan irraa hafiinsi hin jirre. Akkasuma beekomsa ummanni itti haajamu hunda garii yoo barate nama birarratti baratuun dirqi'ii miti. Ammoo yoo ilmii ummanni itti haajamu namni hundi walii galee, sabni hundi walii galee baratuu dhiise, namni hundi, sabni hundi baratuu dhabu'uun takkaa gaafatuu dhabu'uun dilaaye, cubbuu keessa bu'an. Gaafin sadaffa'aa waan Rabbiin isarra hin kaayin, ka nama birarrallee hin kaayin gaafatu. Duuba waan akkasii gaafatuun gaariidhaa miti. Waan akkanaa kana gaafatu irraa hadiisni kun nu dhoowwe. Takkaa waa gaafatu irraa nama dhoowwun zamana Nabi Muhammad qofa irratti dhaabbatti. Waa gaafatu irraa nama dhoowwun zamana Nabi Muhammad qofa irratti dhaabbatti. Maaliif? Gaafin deebisaa waa wajjabsiiftu takkaa waa haraamessitu fiddi sun rakkoo ummatatti fiddii. Tanaaf jecha taa'anii gaafii dhiisanii waanuma Rabbiin haraamessuu fi waan Rabbiin wajjabsiise eegu. Ammoo eega zamana Nabi Muhammadii gaafin waa haraamessitu takkaa wajjabsiiftu hin jirtu. Waan wahyiin ittee shari'aan guutamteef jecha. Tanaaf jecha gaafin eega zamana Nabi Muhammadii haraamii miti, haraam hin godhamtu. Ulamaan islaamaa kan duraa aayata qur'aanaa kan ma'naan isiidhaa waa heddu'uuf malurraa gaafatuu ni jibban. Is irraa gaafatuun bid'aadha je'an. رواه البخاري ومسلم. حديث سيليس آخنا بخاري في مسلم أديسه رشاد. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.